Awwa dasle wallahi ko dhugaa dasle dha. Mee dhaab dhame. Asitti jechuun afaan makiinaa bar jijjiireera jechuun bakka. Anchimpil ampikin awwini seera beero. Fakkeessee bar bakka irra fiigee addee automaatik godhe bakka itti. Mee? Ka ajaa'ibaati. Mis rapres mee akkasitti akka isaanitti? Ara hin danda'u. Na rapres. You must. Ani hin danda'u. Anamma rapres ati rapres ta'a. Rapres. Alambikin puchutin panapa pero pero. Jedhi kaatellee Akkas Yohaani sitti aara manni kenna. Nama aarsuun fedhu ani. ani nama anillee nama aarsuun. Yaa namni si aaruun ah jedhi. Yo! Hasham harka fuuna kamna qodni jirtanii jaallattoota kabajattoota ilmaan Oromoo kan YouTube riidii markos hordoftan akka nageenyi kiyya qilleensa rara barareessin bira haa ga'u jecha kuni shoorri diimaa gang. King king king. Yo! Jedhaa seentafaa jechaadha. Akka binaa qabdanii jirtanii isin jechaatanii jechaadha. Har'a waan tokko qabadee isin dhiyaadhee jira. Innis maal yoo kan taate jechaadha. Maal jechuun? Reaction. Yo, let's get it. Let's With get it. Oro Gang Bang, you know what I'm saying, bro? Yeah, with the big man here, With Ready McGinn. Oro Gang Bang. Bang. Eh. So, Yeah, so man. akkana dhufnee jechaadha. Hin beektan jedheetini yaada viidiyoo tokko tokko wajjin hojjennee jira jechaadha. Viidiyoo Ingiliffa bichaanaa sun jechaadha. Hey, what I'm saying, bro? How are you? Bro, I'm from America, man. Nigga. I Yeah. speak only English, man. No, Ayo. no Oromo, no Oromo. Only No Oromo? English. No Yeah, Oromo? Yeah. Go man. for my studio. Go. No, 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 no. Come sit down. Come sit down. Okay. You, I I can for you speak. You can, barata. Okay. You can. No problem, bro. Yeah. No. Because Everything is my easy. guys, warroonni hordofan hundi isaaniitu warroota pozitiivii waan ta'eef jechaadha. Warroota negatiiviin keessa hin jirre isinii galeera jechaadha. Warroota ajaa'iba ajaa'iba waan ta'eef ati barachuu qabda. Amma hin baranne? Baradhee jira akka ajaa'iba kana. Yeah, let's get it. Harka meeqa jette akka like like like. As biratti jecha. As biratti. Bakka kanatti yaa. Wanni warroonni haaraa seenaaru. Warroonni haaraa seenaaran jechaadha. YouTube kana keessa jechaadha. Ka keessa jiran immoo laayikii tuquudhaan maaliifuu laayikii baay'istanii yoo tuqxan taate jechaadha. Viidiyoon kenna bakka baay'ee akka argamu akka namni immoo hin argin akka argu waan godhuuf Yeah. like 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 gochuudhaan Share, jechuudha. share, share. Ah, Hiriyoota subscribe. keessaniif subscribe godhaatiniin jechaadha. Akkasiin nu jajjabeessa isiniin jecha har'a maal qabnee dhufne mee? Yaa, reaction jennee jirra. Reactioniidha. Achi booda ishee akkamitti raggoona sirba akkamii qabnee dhufne mee? Sirba afaan Oromoo, sirba hip hop, sirba haarawaa, sirbi kun uummata Oromoo biratti baay'inaan hin dhaga'amne. Nu immoo Na akka sirba- dhaga'amu, akka akka namni- dhaga'amuu fi akka uummanni Oromoo sirba kana mucaa kana bira dhaabbatee hamilee isaa jabeessee isa cimsuun saniif dhufne jira. Yaa kana jechaan immoo support gochuun waan aadaa keenya ta'eef wal jajjabeessuu waan aadaa keenya ta'eef wal waan nu dhiisne wal haa jajjabeessinu. Sirbi kun sirba ajaa'ibaati muudii haaraa ta'een bahee. Sirba ajaa'ibaa. Serious. Paakoo paakoo argatee argatee jechaan akka paakoo sanii akkas hin gahu garuu kunillee muudii istaandaardi isaa eeggateen dhufee nama 12,000 bicha laalee baay'ee aaree jiraan. Serious kama dhugaa aareera. Aaree jira. Sirba keessanitti jechaan namni 12,000 laaluun isaa jechaadha. Ammaaf garuu oduu isinitti hin baay'isnu istireetii karaa reaakshinii kennaa jedhamna jechaadha. Kanaafuu biraa iskrii boom. Wello. Entertainment, wello. Subscribe argatan. Godhaaf godhaaf. Ha, eenyu ka areeda hin qabne ha? Ha? Yaa Yaa Seesurika. Ey. Daansii ammayyaati yaa seesaabii jaala laana gabii aadaa keenyaan sirriya akkaataa shubbisa keenyaa ruksisii. Asirratti mee maaltu sitti tole? Asirratti wanna tole maal sinaa jedhu wanna. Yaasi an daansiin isaa jecha daansi isaa ture Asirratti maaltu sana. Asirratti maal tokko na ta'e akkaataa uffannaa wayita amma laal warroonni isan isa wajjin jiran Yaa. uffata aadaa uffatanii jiran bakka garuu sirbi sirba raappiidha. Annaa aadaa ofiillee beeksisaa moggaadhaan jechuudha. Yaa. Wanta akkasii wanni kun amma inni tokko baay'ee baay'ee tokko natti tola. Yaa anallee serious tokkoffaa natti toleera wanni inni akka akkamitti akka dhufee iyyuu baay'ee natti toleera maaliif yoo jettan taate jechaadha. Akkaataan inni itti dhufe jechaadha muudii haaraa ta'een sii galee. Yaa muudii adda. Wanni kun mana tokko keessa dhumatee garuu Bakka injiraami namoonni martuu aadaa kilippiin isaa viidiyoon isaa baay'ee sana mucaan jechaadha, moodiin isaa das nama jedha isin galee jechaadha. Tuuppaa wanni fa'aa fakkaata 50 maamun. Hin argina kaasammee waliin argina kaa itti deemnetanii. Ilaalla banna miila. Mammaraatu akkamiin qallisu. Ey. Yemmin jiraatu. Saara. Ah, warra ture wallaahi dhugaa ture mucaan. Miidhaaf dhama. Asitti jechuun afaan makiinaa bar jijjiireera jechuun bakka. Anjin billa umpukkin awwiin seera beero. Fakkeessee bar bakka irra fiigee addee automaatik godhe bakka itti. Mee? Ka ajaa'ibaati. Mis raapparees mee akkasitti akka isaa sanitti? Ara hin danda'u. Naa raapparees. You must. Ani hin danda'u banna. Anamma raapparees ati raapparees ta'a. Raapparees. Alambikin buchuutin napa beero dheero. Jedhi kaatellee Akkas ndaza. Yohaani sitti aara uummanni kenna. Nama aarsuun fedhu ani. Ani nama anillee nama aarsuun. Yaa namni si aaruun ah jedhi. Tik makin sik tik pak tik chik sik makan pak nik atik se chik sik manik papas akkasi jedhama. So jechaadha mee itti akkasumatti fufnaa chaabii badhantiyya. Ey. Ande. Asirratti kun bakkuma kanatti argiteerta. Yaa. Muka inni dhaabataa muka qabatanii achaadhuma ittiin. Kamisee asitti amala aadaa Walloo mul'isaa jira. Annaa Baalee. Aadaa garaagaraa mul'isaa jira. Aadaa Oromoo. Aadaa baay'eedha baay'eedha aadaa kana akkuma ta'e hin beeku ani jechaadha. Garuu kamisee akkas inni jiran fakkaata as biratti harargeellee fakkaata fakkaata miti. Kan Harargee miti kamisee jedhamu. Kan mucattis hin jira bara. Ga'ee kan mucattii. Inni immoo jechaadha aadaa raap isin galeera jechaadha. Namni achi keeroo raapparii. Achi qabbi as qabbi achi qabbi nuti uqqee mana qinna as Seeroo. mana akkeeroo jedhaa jira. Serious kama dhugaatii maal isin jedhee akka himu qabu jechaadha. Kanaafuu mee ammallee tuuf nacha wanni takka wanni irraa haasofnu takka waan hin jirreef jecha. Singa wanni irraa haasofnu waan sirba kana hin jiru garuu waan ajaa'ibaa qabatee dhufe Sirbi mucaaleen jecha. sirba sirbi sirba. Ammayyaatii siyaasaa fi jaala laanaa qabii aadaa keenyaan sirbii akkaataa shubbisa keenyaa gursisii iyyaasii shubbisuu akkamiin callisuu eebbaa namni matu ibootuu namni bombaasu yommuu jiraatu iyyaasiin gurretaa. Hey. Ow. Yeah. Hey. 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 Serious. Tokko ta'uu baannaan dhumni keenya zero jedhaan Zero warra. zero zero dhugaa isaati warra. Dhugama isaati serious ammas tokko ta'uu baannaan dhumni keenya zero. Alan be ala shaklakum zaatu yaa akhi. Osoo keessa hin biggeen goote. Serious naa ta'ee jira mucaan. Awoo maal hin beektani as bira background kun jechaadha mana keessa bahee jecha waan akka jechaan kun manuma keessa bahaa jennu fakkeenya jechaadha isin galee jecha booteen itti bahe mana tokko keessa bahee garuu manuma san keessa background namoonni tatta'anii ittiin babbaasanii jechaadha. Waan nama mana keessa bahu osoo hin ta'in jechaadha haala isaa istaayilii isaa akkamitti akka inni uffatee dhufee nama akkamii akka of biratti wanni ta'u jechaadha serious. Akkaataan uffannaa. Aartiin Oromoo bakka guddataa akka jiru jechaadha paakoo fi kanarra argee jira. Serious. Akkaataan uffannaa isaa jechuun uummata akka irraa namni garuu. Ummaan rafne aga danda'uun salata gara raafateera. Just bakka waan hip-hoppiin guutachuu qabu guutateera akka Akka sadarkaa Itoophiyaa keessatti jechaadha. Oromoo tokkotti yaa. Ajaa'iba. Serious naa ta'ee jira. Nama akkana kana immoo maal godha beekta Oromoon keenya maal beekta as biratti rakkoon teenya sitti hamu. Rakkoon teenya isinitti hamu isin illee achuma dhaggeeffadhaatiin jechaadha. Rakkoon teenya nama akkana kana nama amma paakoo isa sirba akkanaa hunoota boo jechaadha birrii mallaqa baay'ee itti baasaniitiin qabaasan. Garuu nu yoo hin laaliniif You know like hin godhiniif yoo share hin godhiniif amma dhufee nu laala. Nu laalu. Saniifuu namni kun immoo akka nu laalu yoo kafee nu taatinu. Akka nu amma akka nu akka inni moor nu baasu yoo kafee yoo kafee nu taate jecha. Laalu fi qabna. Amma kun namni 12,000 laale. Bu'aa takka isaan qabu jecha inni waan kanarratti. Mee yaa ittiin deebi'u. Oromootiin akkasii badha. Waan tokko baay'een baasisii galee. Namni laaluu fi abdii muran. Inni wacii baay'ee wacii bu'aa bahii hedduu keessa bahee bakka kana gahee sirba kana nu biraan gahe. Annaa erga inni sirba kana nu biraan gahe immoo duubaan isa hin deeggarin subscribe isaan godhinoo ilaaliniif sirba isaa kana innillee fuulduratti deemuudhaaf abdii kutaa. Kanaafuu biraan dhaabbannu isin jenna ammayyuu. Akka sirboota akka amma paakoo yoo chaadha. Serious sadarkaa tokkoffaarra namni jiru chaadha anaaf. Isa garuu garuu. Irra fiigee bara. Yaa. Irra fiigee akkana maraatuun. Kunillee sanuma si galee bakka. Jessaan paakuun akka mallaqa guddaatti baasa viidiyoo sana irratti hin beekama. Kunillee akkasumatti hin beekama. Garuu yoo Oromoon laaltee fi sappoortii hin godhin jechaadha ittiin deebi'an. Dagadha. Aartiin Oromoo maaliif hin guddanne waanuma kan inni fechaadha. Isin galee. Saniifuu jechaadha wal bira haa dhaabnu please warroota akkana akkana hojjetan biratti jechaadha. Waliin haafinaa nama walaa jajjabeessu. Seenaatiin ilaalaa koomentii jala sirba sun sirba kana isinii kaayaa sirba kana jechaadha deemaa ilaalaa fi YouTube jara haaraa haaraa irra gadhiifamee subscribe godhaa fi. Walii suuraa waliin nyaachuu caalaa. Horatee jaalala. Daansii ammayyaatii dhiyaa siyaasaatii jaalala qabii haadha keenyaa seerii. Qabii akkaataa shubbisa keenyaa kukkufii ijaarii olotaa laafuu shubbisuu amaraafuu akkan saleessu dhannaa namni maaduu iboodoo yoomuu jiraatu yoomuu jiraatu. Hey! Asitti la. Hey! Amiga. Akka wanti mana si? Ammayyaati. Jaalala qabii. Yeah, yeah. Qabi qabdee qabi arguuf arguuf. Hey, hey. Harka dhaabuu fi waa serious amazing. Harka dhaamuu fi qaba. Harka dhaif. Harka dhaif. Let's get it baby. Yeah. Yeah, yeah. Serious kama dhugaa sirba ajaa'ibaa ture ana biratti garuu. Laalee an sirba kana akka laaleen dasneelee seeraan naagaleellee jechaadha. Saniifoo jechaadha sirba kuni oduu sun isinatti hin baay'isin deemaanii jajjabeessaanii sirboota akkana akkanaa kana ootee isiniif hinnuu jechaadha. Sirboota bakka isinii galeeraame sirba tokko akka namni abdii muratu nama hin godhina yaa Oromootii. Akka namni hamilee godhatee daran cimsee itti fufee kana caalu fidutti taasisuu ni qabna. Yaa serious akka inni hamilee kutatee maal isin jedhu bakka akka inni asitti hin deebine isinii galee akkas faa nama goona isinii galee nama 12,000 chaan sirba kana birrii meeqatti baaseetiin fedha isinii galee raama chaadha. Mee biyaan manuma ibbaalee seensu manuma ibbaalee osoo seensu nama akkana kana yoo seensu inni moor mallaqa ilaalu inni isinii galee raama namni na jaalataa jira namni na beekaa jira isinii galee raama chaadha namni na beekaa jiraan isa biratti bu'aa guddaa qabdi isinii galee raama chaadha. Namni iyyuu isa beekennaan isa bira bu'aa guddaa qabdi hin beekaa miidhagina. Mallaqni suuta suuta dhufa dukkana malee ifan argan isinii galee raama chaadha. Saniifuu garuu akka namni isa beeku godhuu qabnaa chaadha. Asuma asitti jechuun fakkeenya baakoo irraa ilaalme baakoon asii dura sirba baay'ee baasaa ture si galee. Yaa kilippiin baasne garuu. Bu'aa bayii meeqa keessa bahee ilaalla hagam ture bakka kana akka inni gahe. Yaa. Achirumaa yoo ilaaluu dandeenya si galee. Isa akkasitti waan isa ani serious nama guyyaa takkatti silaa mana miiliyoona keessa seenuu qabu. Serious sirbi sun jechaadha. Akka jarattiin mataa gadi qabu. Koo godhuu qabnu nuyi isin galee raamchaadha. So walitti waan nu like wal bira haa dhaabannu, subscribe wal bira haa dhaabannu, share walii bira haa dhaabannu. Sirba kana akka isin jaalatan abdii qaba. Namni baay'een akka hin argines abdii qaba. Sirba kana akka amma argitan abdii guddaa qaba. Akka argitaniin immoo like, comment akka itti kennitan deemtanii jabaadhu jechanii sirba isin jaalatti an bakka comment san gubbaarra isinii kaayaa wal irratti jechaadha. Sirbicha kana jechaadha. Deemtanii akka wayituma san share gootanii hiriyoota keessaniif dhaggeeffatanii nama biraan geettan abdii qabaa jechaadha. Akka isin abdii isin biraa qabna, kanaafuu jabeessaanii bira dhaabbadhaanii hamilee itti godha. Isa Yeah. qofaa miti, Reedii Maggaan kanallee Mee mannaa. jabeessaanii mee bira Itti hime, dhaabbadhaanii. itti hime, itti hime. Itti hime. Isin malee eenyu qabamee isin? Isin malee eenyu qabamee? Kanaafuu akkasii bira dhaabbadhaanii jabeessaanii mucaa kana ilma lafaa dhufu. Lafaa dhufiinsa. Lafaa dhufaa jenna. Maal ganaa bakka meeqa ga'a? Maal loomne kun amma kenna loomne loomne. Loomne. Ganaa as ga'a, ganaa as ga'a. Ah, loomne maal amma. Waan akkasiiti. Aarii uummataa tan dolloomsaa jira. Haa jedhu akka hin jenneef immoo sammuun kana Maal isin subscribe kana akkana godhaa artan isin gara Akka himne akkanumatti akka fufaa. dubbanne akka tussu hin jenne. Intus jedhe. So, you get it, my nigga shuu hey. Saniifoo caalaa guyyaa guyyaa gaarii, halkan halkan gaarii, torbee torbee gaarii qabadhaa jechaa caalaa suufa nyaadhaa. Bannee suufa nyaadhaa. Shiroo nyaadhaa, suufa uffadhaa. Jedhee jedha. Yeah. Ra. Ah. All set. Woo.